Obboleettii qopheessa fi asii mustari asii dhiibte. Asii lola asii suuteette. Bichaan olu qabsu lubbuun. Ana baan qabee taa'ee takka. Kaanus qaba. Hafi nagaan gal. Baaba nagaan gal. Nagaan gal. Karaa nagaa. Karaa nagaa. Waan kee galatoomi. Haala kaanus. Galatoomi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordofsaa hubimtoota mukaanus akkana buleen keenya qabdanii fi qabdanii keessa ni qabdan abdiin sirraa qaba. Isinirraa tureetiin jira. Akkuma mata duree irratti agartan Yaasin gamoo biyyaa deemu deema inshaallah rabbi nagaan haa galchu karaa Oromiyaa deemu deema. Hojii deemu hin deemnu anaa fi kaanus asitti hafuu deemna. Ammaan tana inni guyyaa boruu takka iftaan deema jechuudha. Saniifuu bas jarjaraan ni jira hin dhaqqabne jechuudha waa hedduu godhuudhaaf. Saniifuu ammaan tana yoo hin dhaqqabe inni bakka waraqaa fi kana kana tikata jechuudha xayyaaraan koran tadkiraa san kennuudhaaf fi yaamanii kutee saniifuu inni deemuuf deema. Yoo hin dhaqqabe yoo hin dhaqqabe yoo hin dhaqqabe inshaallah hanqa inni dhufutti waan xiqqishoo takkaan qopheessuuf fedhe saniifin viidiyoodhaan mara asumaan nageetti wajjin isinii marree isiniin jaajeeti. Saniifuu yeroo hanqa kana keessa jechuudha guyyaa lameen kana keessatti viidiyoo hedduudhaan mara inshaallah laakiin suuta suutaan isinii galakkisee kennee kute booda kun eegallee viidiyooti. Deemeeti magaalaa dhaqee waan takka takka waan hin dhaqqabe bitee dhufa rabbi naa mijeessu jaa du'aa naa godha inshaallah. Silaa gizee namni deemu deemu namoonni namni hundi bakka takka walii qabamee haflaa godhee fi nagee ja'anii bas tasaatuun jarjara nu taatee hin dhaqqabne jarjaran jechuudha. Kanaafuu jarjaraanii hanqa inni gabbeetti nama waa gubdeemu inshaallah waan san godhuu hin dhaqqabe du'aa naa godhaan isiniin jaa haasoon dheeradhoo akka yeroo inni kunne gizeen ifin dhufeen waan hin fidee dhufe isin garsiisa hanqasuu nageetti. Akkas egaa hordoftoota kiyya kunoo akkuma ilaaltanii agartan tunniin huccuu sa'aatii kun hundi shamizanii kunis qofoo isiinis huccuu takka takka taniin biyyaatti kanne kunis boorsaa lammaffaatii waan akka kireemaa vaatikaa bukuura kan warra keenyaatti kanne huccuulee takka takka kireemaa shaamboo waa hundaas keessa guuratee jechuudha boorsaa kana keessatti. Kun immoo boorsaa isaa kan laaptooppii fi kaameeraa fi niimoorii shaaraa kana kanatti guurratu. Akkana huccuun ganaa hanqanaa miti. Alaas huccuun ala jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hubimtoota kiyya akkuma reefuun tana isiniin jeetti. Reefuun tana gaa wayiin bibbituu kutee ammaan tana alhamdulillah waniin hin bibbitu san hundi naa mijjooyte waan hin bitu hunda bibbiteetiin dhufee bas haa. Haanus maal godhu jirta? Waan jarjaraan ta'eef jecha garuu nama yaamuu hin dhaqqabne inshaallah. Roobninis ni jira roobni akka gad dhaabbataa Yaasin rooba kana hojii magaalaa keessa deemu jira. Gizee roobni kun silaa dhaabbatee roobni dhaabbatee hin jaalladhe. Gizee silaa inni dhufe silaa namni mana guutee akkasitti jiraate saayibban isaa jechuun numa gammada. Garuu nama hunda rooba kana keessa yaamuunis natti hin tolle. Rooba kana keessa nama yaame nama hunda jeetiin ifirraa dhiise. Saniifuu matuma kiyyaanii waan hin danda'e godhee jira waan hin danda'ullee maraan goone ammaan tana waan hin godhe san isin garsiisa. Yaasin hin dhufne lanka ammaan tana magaalaa keessa deemu jira jechuun illee magaalaa keessa deemee garuu ani bakka fagoon deemnee bakka dhiyoodhaan dhaqee dafeetuma waan bitu bibbitee ol deebi'ee mana qopheessee isa eegu jira. Hanga inni dhufu inshaallah namni tokko tokkos ni dhufa. Rabbi yoo mijjeesseef roobni galaanni karaa makiinaa cufteerti yoo rooba kana keessa dhufu dhukkuban taatee ni dhufan inshaallah. Saniifuu waan hin godheen isin garsiisa. Hojii kiyya lafaatiti. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa akkuma ilaaltanii agartan waniin an qopheesse kana fakkaata. Gizeen yeroo qopheessu maal maal kaanus kaanus waniin an qopheesse kana fakkaata. Bakka kana kana kaanus kaa'ee keekaatu as dhufa. Keekaas xiqqishuma tokkoon bitee inshaallah kana fakkaata. Asis baaloonaa xiqqishoon jira miti. Haflaa fakkeessuudhaaf haflatu wadaa. Haflaa nageetti waa xiqqishumaan quma kana. Mali ya. Bueno, América se lo que surprise le godele. Oromia jechuun bara Ameerikaa Biyyatti dhalatti galuu ejja? Awwa ta'e. Maashaallah galatuma isin hundinuu wallahi wallahi harka ifuma waan Maan nu bay saafe malee hariiran si dafee dura dhufe. Anyutu. Said faabdi fa. Wallahi. Namatti dhufu jira sila. Okay. Kaas deemu dhuka dhootiin mana booda akkasuma. Ni fanni balbaltu raawwatu sun dura dafte yoo bane ulaa ol banaan daftee waan sun Bara achi dhufu jira ni qaala achi as argee bara. Ah, dafte ma daftanii dhufne. Daftee sun jira. Ulaa dafee ol seente asii lola asii suuteette. Bicaana nu qabsu lubbuun. Barnu mana. Saale si qabsi ni dhaamsin qabu. Ana baan qabee taayoo takka. Ama bicaa qaccalin jeenna didde. Kana sama lu madam sunu madam sama rasa qabsiisa. Bishaan galatuma waan akkanatti yeroo naa kennitanii akkanatti nama wajjin. Gara carraa fi kuni galuun ni barbaachisu. Kan mucaa qaccaayi. Naafi yaada. Naam maal? Naan nagee hangali dhaqa. Aziz naafi as gaam godhe jeetiin irraanfadhee yaa godhe. Nunii fi gaa jechuun nagee hangali. Naafi baamaan godhe nagee hangali kara biyya keeti. Nageetu dura re. Nagee hangali biyya keeti. Naa goonaan bara waan biraatiin si yoo. Nagee hangali. Naa jechuun surprise waan biraa na godhu deemtanii. Nama laa nama maqaan naa jechuun booda kana akkasitti. Chiikii dhala wayii maqaan naa qopheessine surprise goona. Akkasii galatoomaa galatoomaa hedduu ta'e galatoomaa isin hundinuu. Kaanuma goona surprise kan dura beekta jirti. Taatee surprise. Wallahi tiitiin jiru Eeguma seenii yoo shakke malee duraan ta'e. Duraan ta'eetiin jira kaasilaatti. Inlaa maaliif nuyi tattaa'u jiru dagannee si eeguu jirraan akkasii Osoo seenuuti dhiisa adaamsee fitu. Osoo seenuuti fitu. Akkasii. Anyu surprise na godhe amma. Wallahi. Surprise godhe. Sirba caalu san hojii jaame. Sirba galata. Sirba caalu. Olmaan kee galatoomi. Haadha kaanus. Galatoomi. Galatoomi. Haadha kaanus. Galatoomi. Hossein galatoomaa haadha mana kiyyaa qaalii fi gaarii akkanatti karaa biyya kiyyaa na geggeessuu keetiif hedduu takka galatoomu siin jaa kabajaa guddaan siif qaba akkasumatti gattaa ani hin beekne akkasii maal jaafaa arabaatiin kummee Habibi. Maqaan galaa. Naannoo shakkisiisu jirtanii naa biyyaa kana. Maqaan laalu jira. Tamaam. Kalas rakkoon qabu galatooma. Ablee bitaa kan muraatu. Laa jecha kan filatama kana moo kana filatama. Kan hin filadhu maaltu sin naqe? Isin filatu haa kanuma maqaan isaa Kan maqaan kiyya jiru filadha badullee. Akkam ta'e. Awoo. Ejjuma garuu wanti kun. Muri. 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 Badeera waliin muri wallaahi. Kophaa Laa muri wallaahi. La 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 la. Keekni siif hin qophoofne muri. Lees. Biraa gochuu jira. Muri. Awwaata. Piraanki miti. Muri muri muri. La la muri yaasi muri. Naa irra jira maqaan keetu irra jira. Nagaan galii nagaan. Nagaan galii. Beekam nagaan galii fasa. Nagaan galii Bira nageenya. Aboo mana irraa dhiisaa gaamma. Haas muri muri kan gadi. Kopha kun kaasilaati. Borii jira. Boriidha borii jira. Namallee dubbisanii? Surprise! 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 Tata. Injala tumi. Injala tu oi. Ammayyee ajandaa itti arma. Kun Said Faayitaa beekamu mura. Nama kana sinee guddinaa. Biyya mura. Said dhiiraati. Wajji muraati. Oi. Harka tokko jira gola. Ayya mur gol. Yalla yaasi yaasi yaasi. Bichaa gataa. Wanta qaba. Afi nagangal. Nagangal. Isi sanurra. Karaa nagaa. Karaa Harka dawaa. Surprise! Surprise! Abuja ni buzuru. ليش بو؟ ياسين. قلعان فوضى. أما ما بكيش بكرة ما بكيش. ليش؟ سيدني مبارز والله جي. جديد يا فان كيسة؟ أنا فاهمة أنت تسمع. أدرى فوادي أنا نديسنا كان قدمني. قاعدة بوت كم بيو فاين ندوه سوسي بوت. والله نتي بقول بقول وما. لا سيدي. لا بس دي بابا دي وين بوت بو. لا أكل أيوة خيره جيتس فرق لك جديد مختار. I love you. ياسين ياسين تعذبوا في بريمي تدبوا الدنيا كيسروا من كرة تدبوا تعذبوا أوه أصلا سير تبسين بقول يا ياسين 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 واو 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 ما شاء الله ما شاء الله. Kanaa hundarra caala kan? Oo laali ba? Yoo waan akka taphachuu fedhe karaa deemu. Wajji baaste. Maalitti akka baaste yaasi? Maalitti akka baaste? Asirraa akka aduun bukaara. Waan baaste asirra katabdaa. Amma kana giseen qabadhee gale biyyatti maal jaanni beektaa? Ambaasaadara yookaan kaan immoo Profeesara dhufe jaani. Waan bareedaa bitee galatu. Xiqqishoo takka. Ikar? Nama jirte. Maali hadiyaan jabduudha tuni. Ah, wayi maqaa isaati waan Meenyu beeka. Wala boodamte. Birri. Kaanu sana seeti asumaan laalee argachuu keessa. Qorra keessaa fira. Inni waan bituu jee guddaa. Anuu waan biraatiif hin ta'a. Amumaan eegala. Keekarra bu'a keekarra bu'a. Eeruma. Jajjabeene. Ariyaa kuulanii kuulanii. Rosa rosa jala seensi. Rosa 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 Rosa. Uleen itti aanaa. Galata barbaachisu. Galatama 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 galatama. Aboo galatama wallahi. Wallahi ni yelle. Harki diimate wallahi. Ni jiraa waa qofa ni jira amma ni jira. Namni ta'uu jedhu wallahi namni jira kana maati illee warra. Raashat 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 Raashat. Aboo biyyaana kana. Kota sini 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 kelar. Sina sina sina. Amile amile. Abana murachu kalas. Lachuu abanam. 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 Wanta kan dhaabadha. Lakkaa dhalaa wanni akkanaa biyya. Qaasa'uun billaa si nyaare nuti warri dhiiraa hanga ammaatti. Iccitii takka qofa qabu. Jaalalti dhalaa jidduu wanni akkanatti magartuu lakkaasa. Aboo waliin oolus jira. Kuulanii kuulanii. Kulali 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 kulali. Ikkafat ikkafat. Shittoodha himte. Galatoma. Galatoma hedduu takka galatoma maali jennaan. Anwar Anwar. Anwar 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 Anwar. Ikkafat. Ikkafat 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 ikkafat. Akkasumatti ilma Oromoo warreen as jirtan kun hundinuu galatooma. Akkasumatti illee hiriyoonni kiyya hundinuu galatooma. Olli godonyoche በጣም saniifuu biyya kiyya waan hin galuuf deemuuf jecha na bira dhaabbatanii warreen hadiyyaa naa kanatanii yookaan immoo kannaa naa kanatu hundinuu keessanii maqaa hordoftoota waa'ee noorootiin galatoomaan isiniin jedha. ወደ ሀገሬ ሊገባ ስለሆነ አጠገብ ቆማችሁ gift የሰጣችሁ ሁሉም በጣም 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 አመሰግናለሁ። አማርኛ እንደ ፓርት ስለማርጥር ችግር የለውም። Akkasii saniifuu hedduu tokko galatoomaa maaliif jechuun hiriyaa jechuun kafanaa jedhan. Hiriyaa jechuun kan wal awwaalatu, hiriyaa jechuun kan gizee beeloottee fi gizee dadhabdee hunda kan wal bira dhaabbatu, hiriyaa jechuun kan gizee ati kufte yeroo ati kufte kan si kaafatu jechuudha. Saniifuu hedduu hedduu takka hiikii hiriyaa yookaan kaan immoo hiikii saayibummaa hanga har'a naa galee jiru. Har'a naa galee galatoomaa isin jedha. Akkasii hedduu hedduu takka galatoomaa isiniin jaalladha. Hin taane waajjiraan taate hin taane nagaa mati jechuuf. Ewa Waan argina soo. ewa kalamada ewa Yaa haata dhugaan boo'e hayi. ewa hedduu Barataa jira boo'e. Hai nama taate. Ante zilmeeli zilmeeli. Booda wanta itti fakkaatu. Booda ammaa hundee gatteetti hin makkawa. Akkasii hedduu takka galatoomaa wallaahi dhugaan isin hima hedduu hedduu takka onnee irraa isin jaaladha. Kasobaa osoo hin taane jechuudha. Fakkeessuuf yookaan kaan immoo kaameeraa fuula duraan hin jiru osoo hin ta'in hedduu takka onnee irraa isin jaaladha. ከልቤ ነው የምወዳችሁ። የውሸት የውም ለማስመሰል ሳይሆን ካሜራ ፊት ለፊት ስለቆምኩ ሳይሆን ከልቤ ነው የምወዳችሁ በጣም። Akkasiiti osoo itti qophaa'in ka'a jedhanii kaane boroo deeman nu jedhani. Hin bo'u. Akka isaa xayyaara gubbaa ol ba'u haa eeguutti. Akkasiiti. Kanaafuu mufaajaan taane silaa kana caalaa surprise goonee hadiyyallee billee fi waan takka hin qopheessine dubartiin akkuma itti qopheessite nu galuu dide. Yooma akka dhaqane nu hanga ammaatu dalagaa turee reef dhufne akkasii yoomaa gochuu hin dandeenyu jenna. Rabbi karaa nagaa isin haa godhu jenna. Nagaa maatii keessanii dabalamaa galaa. Akkasii kabajamaa fi jaalatamaa obboleessa keenya Yaasiin jechaadha obbo Rabuuf dhugaa yeroo kana jechaadha ijji nu boo'u diddus garaa keenya dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha. Garaan nu boo'e. Wallaahi dhugamatti jechaadha baay'ee yaani namni gara biyya ofii yoo galu gaddi namatti hin dhagahamu. Garuu nu inni karaa nagaa rabbi si adeemsu jennaa kabajamaa obboleessa keenya jechaadha. Rabbi ammoo ija nagaatiin rabbi wannoo agarsiisu siin jenna jechaadha. Sumayyaa Tubkii. Aflaan qophaa'e kuni akka akkuma obboleessiyan keenya dubbatan sanii jechaadha. Mufaajaa yookaan akka tasaa ta'ullee jechaadha bareedaadha itti gammannee jira. Rabbi karaa nagaa si haa galchuu karaa dugda handaaquma dugda fardaa Dugda lukkuu si haa godhu jedhan. Dugda lukkuu si haa godhu jedhani. Gufuun si dhayini achillee jiraattus asitti akka waan waliin jirru jechaadha waa hundaan yaadaan illee waa hundaan waliin jirra siin jennaa rabbi karaa nagaa si haa deemsuu siin jedha jechaadhaan gara kiyyaa. Hedduu hedduu takka akkasii Ati waan dhufe. Akkasuma kabajamtoota hordoftoota keenya obboleessi keenya Yaasiin Ooroo yookaan waa'ee inni Ooroon gara biyya nu bira galuuf deemee jechuudha. Akka rabbi nagaan gara biyya isaa isa galchee nagaan gara maatii isaatti wajjin isa galchu nu hunduu du'aa goonaaf jechuudha. Waan kana ittillee yaadne mufaajaama yookaan tasuma nutti ta'ee osoo seeraan illee hin gaggeessine nu harkaa taate jechuudha. Kanaafuu inshaallah biyya biyya isaatti illee yoo gale akkuma hojii jiru jechuudha. Kanaafuu inshaallah bakka jirtan hundatti du'aa godhaa fi nutis du'aa goona. Akka rabbi inshaallah nagaan biyya galchee biyyatti illee ta'e biyya biraallee ta'e akka fuula nagaatiin wal agarru jenna. Baay'ee galatooma waan hordofanii kabajama. Akkasii waan dhufe. Isiin Achii fixaa. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya Yaasiniin nagaa rabbi karaa biyyaa galchuun illee nama gammachuun karaa biyyaa galnu haa taasisu warra galuu barbaadu jechuudha. Qoltuu eessa deemtu hin jirtu. Akkasii rabbi nagaan si haa galchu nama nagaan wal arguu haa taasisu hin jedhu. Okay, okay, gaarii. Ayyee yaada manaa. Maa achi fixe ka. جديد Action. السلام عليكم. Akka nagaa hordofsaa fi kabajamtoota keenya arraan tana abbaan kaanus naafi kaanus dhiisee deemu deemu hin bahu lallaahi laasa. Rabbi nagaa si haa galchu karaa nagiyaa karaa khayrii kadalagaa ka riskii kayaayii ka hinaaffaa osoo hin taane kadalagaa ka riskii. Wanta kan lallaahin galchu. Beekadhaa. Daftara sadiis waan baaste irra katabi. Dafa isaa beechuusaa bara. Akkasii nagaa rabbi si haa galchu karaa nagaa rabbi si haa godhu. Haadhaaf abbaa hiyyaa fi haadhaaf abbaa kee biraas rabbi nagaa si haa geessu. Oromiyaa hundatti rabbi nagaa si haa geessu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota abbaa kaanus hunda keessanuu abbaan kaanus akkanatti nu dhiisee nu biraa deemu deema mustariyaa qaataa qaqqabna. Kanas rabbi karaa nagaa si haa galchuu yaada murada kee rabbi si haa guutu waan deemtu hundi si taate akka nuti deemtu illee abdiin qabna yookaan mustariyaa illee akka fudhattuun abdii sirna qabna. Ayyee kan hin badinii nu dubbistaa mustariyaa illee rabbi si haa jajjabeessu rabbi si bira haa jiraatu yeroo hunda si bira jirra. Kan wanti jiru bootaa isaa sun bu'aa. Ingee ulle dhabnu tokko si bakka akkasii daawwattoota kiyya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota waa'ee inni horootu. Akkam nagaa fayyaa qabdanii har'a akkuma agartanitti abbaan kaanus deemuuf deema karaa Oromiyaa jechuudha. Rabbi nagaa naa geessu yaadaan muraada isaa haa guutuu fi nutis asitti argamnee gammachuu fi gadda keessa waliin jirra jennee gammachuu isaa qoodachuuf bakka kanatti agarre argamnee saniifuu abbaa kaanus rabbi nagaan si haa geessu Oromiyaa akkuma keenya ta'e nu sassalaami ganda keenyaas dhaqe ganda hunda dhaqe sassalaam jedhiitii qofti siin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota waa'ee inni Orootuuf akkam nagaa fayyaa qabdanii nuti nagaa qabna alhamdulillah har'a. Waa'ee inni Oroo yookaan Yaasin Orootuuf Yaasin maal isa? Akkasuma Yaasin har'a kana biyya geggeessuuf deemaa jirra. Yaasin ka nu dhiisetti deemu deema isa geggeessuuf asitti walitti qabamnee walitti asitti argamne jechuudha hundi keenya. Yaasin biyya dhaqee ilaalee deebi'ee osoo hin ta'in karaa tolchuuf deema. Hundi hundi akka gallu karaa tolchuuf deema nu dura deemee rabbiin nagaa yaraadhaaf abbaa keetiin Oromiyaa bal'oon ka waggaa meeqa turte rabbiin walitti si haa deebisuu rabbiin nagaa si haa galchuu rabbi karaa nagaa si haa oofu hundi keessanuu sidilleen du'aayii godhaa fi rabbiin nagaa si haa galchuu jedhaani Yaasin Oroo. Sumayyaa. አላህ በሰላም ለሀገር ያብቃህ። አላህ በሰላም ቤተሰቦችህ ጋር ያገናኝህ። ከምንም በላይ ደግሞ አንተ ካሰብከው በላይ አላህ ለአንተ የሚሆን ነገር አዘጋጅቶ ይጠብቅህ። ሁሉ ነገር ካሰብከው በላይ ሆኖ አግኘው ኢንሻአላህ። አላህ የልብህን ያሳካልህ እላለሁ። አሚን አሚን አሚን። Shoddee qara. ቶሎ በል ወደ ሀገሬ መሄድ ስለምፈልግ ሻንጣ ውስጥ ማስገብተህ ይሆን ይዘኝ። Kulaniin ganda kenna hafinya ta'e obboleettii qopheessitee dhugaa. Obboleettii qopheessite Yaasin mustariyaa asitti ibsee. Kulani Obboleettii kulanii na qopheessii qopheessitee. Maaliin jedhu? Yaasin. Garuu wanni akkanaa kun hin ta'u. Kulanii qopheesse naan jedhan iccitii na iccitii qaba na harkaa baate iccitii qabuu hin danda'u. Ati cituma dho'isennee si dadhabne yaa akhi maal ati? Hayyaa kanas kulani hayyaa. Akkasii sirriitti qoma guddoo kulanii. Obboleettii sirriitti qopheessite. Sana guddoo. Wallah. Ani iccitii dho'isi naan jedhan. Iccitii dho'isi gara nama oolaa. Iccitii dho'isi naan jedhan. Yaasin bira gallaan obboleettii. Annama gosa iccitii dho'isi. Yaasin ani gabaabduudha. Obboleettiin kunis ani gabaabduudha. Malee gabaabdu maaltu? Ni jirti. Kulanii baara qoraa dallaan mataa gadhee gabaabdu. Dheertu turte. Akkasii mukaanus piraanki. Baay'ee namatti tola ulfaadha. Akkasii galatooma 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 horaa bulaa deebanaa akkasumatti hordoftoota waa'ee inni Oroo marti keessanuu galatooma. Abdii Saidoo Muftaar hundi keessanuu gaa warreen magaalaa Anwar ታዳጊ subscribe አድርጉለት። akkasii subscribe godhaa mucaan kun nama jabaadha. Koomedii jabaadha. Akkasii like godhaa fi akkasii gaa hanga biyya Oromiyaa wal agarutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. እንወዳለን። Karaa nagaa. እንወዳለን። Xayyaaran.